rabbii koo baay'isanii galateeffadha.Rabbiin koo galatoomoo hordoftootaafi kabajamtoota kiyyaa warri du'anii gochaa turtanis warri naa godhaa jirtaniis galatoomani siin jedha.Baay'isanii galateeffadha.siin kabajaa.Aannidmo kana baay'een barbaada waanta ta'eef aajjiin illee ammam beeku? Anatti barbaada waanta ta'eef aajjii yoo barbaadu ja'eesss? Anuma isatti naaru? Yoo barbaadamoo ilmoo keenya welma? Guddisnaa. Kanaafuu waan ajjiin jedhullee itti qophaahee fudhachuu qabaa. Inaafuu waan ta'in yoo tole yaa'ee fudhate silmoozaa fudhate yommuu ta'an immoo qophaa kee yaa'ee guddisuuf qopheedha kan tole yaa'ee fudhatullee abdii irraa qaba. Garuu duraa haruunsaa haanaafuu waan nafneedha. Boodarraa eenyummaa tolmaa jibbuu waan ta'eef fudhachuun isaa aina oluu jedhee yaada. Akkasumallee warra du'aa inaa gochuu ture, tanii ammallee du'aa nama dhaga'ee hin jiruu. hajjiitti illee qophaa koo ittiin himu abdii dhuma faanatti himna yoo tole jedhaniirraa fudhate akkasiin siniin jedha hordoftootaafi kabajamtoota kiyyaanii amma baay'ee baay'ee gammadeeraa baay'ee natti tolee jiraa gammachuu guddina laftu naanqatee jiraa hordoftootaafi kabajamtoota kiyyaa ajiin illee inshaala akkuma akka kiyyaatti gammadu haordoftoota irraa qaba isaallee du'aayi nago dhaan jedha ana illee akka ilmoo argattu. obboloota kubbiraati illee kaan ilmoo dhabanii kan qoricha fayyadamaa turan ilmoo dhabanii isaan illee du'a godhaaf ni siniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kanuma jarsi keessan akka ji qoricha fayyadamaa siniin jedhu siin qoricha hin fayyadamina yoo qoricha fayyadamtan immoo booda ilmoo dhabuu dandeessa waan ta'eef ilmoon gidiree barbaadnu ittiin arganna waan ta'eef. Kanaafuu qoricha hin fayyadamiin ilmoo guddifachuun dadhabnuun isin jedha.

Tolee hin jedhiifi naansi niin jedhame. Hordoftootaafi kabajamtoota kiyya. Ilmoon kennaa rabbite waan ta'eef namni ilmoon jibbuu namni tokko tokko waan jibbaniif garuu na dhibaa kanuma akka ji jechuudha. Ajiun illee ilmoo baay'isee jibbaa maaliif akka ta'an hin beeku? Obboloon akka ji kan akka ji ilmoon jaallanne ilmoon jibbii naani jedha. Kan akka ko ilmoo jaalattan immoo fayyadamaa turtanii ammam ilmoo dhabdanii. Rabbii kadhachaa jirtan Rabbiin immoo isin faakennuun isin hin jedha. Rabbiifi aadaa umurada keessan isin haa guutuun isin hin jedha. Hordoftootaafi kabajamtoota kiyya. Ani garuu ilmoo baay'ee nawwaa kanaafu rabbi naa kenneera isinifillee isin faakennuun isin hin jedha. Ani dura otoo nolfaa hin dura yaa rabbi ilmoo naa ture ammallee erga rabbiin kennee baay'ee gammade ajjii gizee baay'ee ciitiidhaan. Ajii yoolmoo ilmoo argannee hojjechaa ni ture. Ajiin immoo ilmoo asitti hin barbaannu waan tokko asitti hin barbaannu qoricha fudhadhu naan jechaa ture. Ani immoo qoricha fudhachuu dhiise. Yoo qoricha naaf qoshaashaatti darbaa ture. Inni ilmoo barbaadu. Ani ilmoo barbaada ma maaluma akka baay'ee sodaachaa Ani garuu yoo inni itti meeggaru yookiin abdiidhuma itti himna. Isatu yaaddoo natti taa'aa jiraa jechuudha. Ajjiitti akka ittiin immoo yaaddoo natti taa'uu jira. Garuu wajjin asitti yoo deesse qoba kee guddifataa, asittiin dahinii qorichi fayyadamee yookiin immoo marfii waraanaa dhunaan jechuu ni jira. Marfii waraanaa jechuun qoricha filadhaan immoo qoricha yoo naabite qoshaashaatti darban waan ta'eef, marfee yoo ta'e immoo isa fuulduratti waraannadha waan ta'eef. In danda'u ilmoo argachuu in danda'u waan ta'eef kanaafu qoricha marate amma garuu yulfaaye yoon jedhani ajiin baay'ee baay'ee akka abdii qaba garuu yoo aaree somaan godhuudhaan immoo yoo aaree akkuma dura naan jedhan sana in fedhu akka ajiin ilmoo kana fudhatu du'anii na godhaan isin jedha ajiitti in deebi'in jedhanii nagorsaa turan maatii kiyyeellee baqaasarraa addaan bahiiti isa malee dhiirri in jiru. naan jechaa turani ani garuu dubartiin kanuma duraatiin bareeddi mitiire ani immoo kan koo naan jechaa waan as deebi'e ajjiin nama sirri ta'e miti sirraa yoo ta'u ta'e baqa erga carraan koonaa hireeti ajjii dhumaan hin bareedee ajjii deebi'e ilmoo kana fudhatus fudhatu dhiisus ani qophiidhaan dhumaaf qophaa'e. Hundayyuu waan hin beekuuf

Aannan nama badduu warra naan jedhanis hundumaa adda naa baafatan hundumaa argan jedheen yuutuubii irratti kan gadhiisan. Yuutuubii kee irratti warreen maaliif hin hojjanne na gaafachaa jirtan. Incha allaa yuutuubii irratti illee naan hojjadha. Yuutuubii kee irratti illee naan gadhiisaa. Dalagaa illee akka dhabbinaan baasu du'aa inaa godhan isin jedha. Ajiin immoo akka nolfaa'e dhageenya gurruma qabee mana kana keessaa ganna baasa. Kanaafuu waan. Yonda illee waan inni of gargaaru amumarra dalagaa seenee dalagachu qaban isin jedha mucaa kosaa waan inni ittiin jiraachu dirqama dalagachuun qaban isin jedha kanaafuu du'a inaa godha dalagaan illee na bahu. Akkas ta'uu baannaan inni illee akkuma duratti sana sinuu beektu olummaa deebi'ee manatti ol deebi'ee ciisaa oolaa. Ajiin guyyaa naannole faayaa dhagaa irraa dalagaa dhiisee ol deebi'ee akkuma duratti sana rafaa ooluun isaa shakkii hin qabu. Yeroo sana immoo aariidhaan. ati atummaan dalagee akka barbaadetti dalaginaan jechuun isaa hin hafu situ barbaade immoo kana fidate deemiti itti dalaginaan jechuun isaa hin hafu ani dalaguudhaaf qophiidha inshaalla dalagaan maddhabame malee dalagaa yoon argadhe ani immoo sa'aatii afur illee dalaguudhaaf guddifachuuf ilmoo guddifachuuf dalagaan na barbaachisaa du'aa viidiyoo kana warra amma ilaaltan galatooma ulfaadhaan isin hin kabajama baay'een isin hin jaaladha warroonni maatii ajjii taatan koottaati maatii koonaa ta'an isin hin jedhaa naa godhaa akkuma shantama naa galchaan isin hin jedhaa fi kabajamtoota kiyya baay'ee baay'ee isin jaaladha baay'ee baay'ee isin kabajaa e e e e otoon mana keessan beeke otoo biyya tokko jiraannee mana keessan irra deeme afilaa ni godhan isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya warra onni maatii hin taane maatii konaaf ta'an isiniin jedhaan waan hordoftaniif galatooma ulfaadhaa kabajama. Viidiyoon har'aa kanuma fakkaataa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaannaa turaa fayyadamu